Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Baatii 11 osoo jiruu wajjin fiinu dhimma akiraa hedduu ofirraa fageessinee qalbiin keenya laga iimaanaa bu'ee osoo hin dhugin ma'siyaan gosa adda addaa nurra bubu'ee osoo nu xureessu jiruu addunyaa wajjin wal'aansoo wal qabuu malee dhimmi qabrii dhimmi guyyaa qiyaamaa osoo babbaay'atee mataa keenya keessa hin naanna'in mallaqa dabaluu fi kaayyoo akkaawuntii fi waan garaa keenyaan wal qabatu qofa osoo naannessinu gaaddidduu duniyaa osoo ariinu baatiin 11 dabree jira. Akkuma Ibn al-Jawziin alayhi rahmatullah kitaaba isaa gubbatti dubbate baatii 11 fi ilmaan Nabiyyallaahi Yaaqub wal fakkeesse. Nabiyyallaahi Yaaqub ijoollee 12 qabaa jedhe. 12n keessaa tokko Nabiyyallaahi Yuusuf. 11n jiran sun immoo Nabiyyallaahi Yaaqubitti daban. Mucaa inni jaalatu fuudhanii jalaa eelatti darban. Mucaa san dhabuudhaan Nabiyyallaahi Yaaquub qalbiin isaa dhahamte. Onneen isaa gubate. Sababa sanirraa osoo boohu waggoota dheeraa ijji isaa jaamte Nabiyyallaahi Yaaquub. Boodarra Nabiyyallaahi Yuusufiin gaafa wal argan qamiisa uffata gaafa ganama biyyarraa baqatu fuutee ijoolleen boolla darbitu uffatee bahe san fuudha abbaa kiyya bira geessaa fa'alquuhu alaa wajhihi fuula isaa irratti darbaa. Fuulli isaa ijji isaa akka duraatti deebiti jedhe Nabiyyallaahi Yuusuf alayhi salaam. Ibn al-Jawziin dubbii tanaa fi dubbii Ramadaana yookiin baatii 12 wal fakkeesse alayhi rahmatullah. Akkuma ijoolleen Nabiyyallaahi Yaaqub 11 sababa ijji baduu Yaaqub ta'an mucaa tokkocha hafe immoo Nabiyyallaahi Yuusuf sababa ijji Yaaqub deebi'uu sababa ta'e. Baatii 11 ijoollee 11 Nabiyyallaahi Yaaqub yaachifte ija isaa dhaamsite san fakkeenya fudhate ilma isaanii tokkocha kumaan madaalamu Nabiyyallaahi Yuusufiin immoo akka ijji deebitee Ramadaana fakkeesse Ibn al-Jawziin alayhi rahmatullah. 11 dabrine keessa warra Rabbiin rahmata godheef malee osoo galaana yakkaa fi maasiyaa ka harkaatiif ka miilaa ka qaamota hundaa osoo waan garaa wal qabatu daaku baatiin 11 dabre. Dhufee jira baatiin Ramadaan. Jiini rahmataa. Baatii isa keessa balballi jannataa 80 banamtu. Baatii isa keessa balballi jahannam hundi cufamu. Ka shayxaanni gurguddaa fi mata jabeeyyiin keessa hidhamu. Carraan khayrii dachaadhaan deebi'ee balballi nuu banamu. Dhufnee jirra baatii Ramadaanaa. Ramadaanni keessummaadha. Mana nu keessa jirru duniyaa tana gubbaa deddeebi'ee nu ziyaara. Garuu barana wayita dhufu Ramadaanni namoonni hedduun qabrii liqimsitee jirti. Tarii Ramadaana bara kanaallee nuuf yookaan isin keessa yookaan anuma Ramadaanni baranaa baatii Ramadaana xumuraa ta'uu danda'a. Ramadaanul akhiir xumura Ramadaana xumura jiruuti yaa jedhi samutti fudhu. Simannee jirra qeeballi Ramadaana garuu bara hunda Ramadaanni dhufa. Keessumaa baana jijjiiramni amalaa hin jiru. Jijjiiramni jechoota afaan keenya waa hedduu balleessu. Qoreen ilma namaa waraanu takkaa nurra hin cabsine. Harka keenya ka waan adda taffisee waa balleessu takka adabachiisee hin beeku. Qalbii teenna akka dhakaatti ta goggooyde hin jiisine imimmaan nu keessaan jiidhu. Dhufnee Ramadaana seennee akka mana balbala lama qabu garanaan seennee garanaan bahuu qofa ta'e. Ramadaana 30 soomna. 15 soomne nu keessaa 7 ka soome ka Ramadaana 70 soome jira. Maaliif jiruu teetirra jijjiiramni dhabame? Amalli kee maan jijjiiramin? Maa saahiba Qur'aanaa tahuu dadhabne? Saahiba leeylii maa tahuu dadhabne? Salaata keenya jabeeffachuun maa dadhabne? Ramadaanni dhufee dabru kun maaliif jiruu keenya keessa seenuu dadhabe? Jennee wal gaafanna. Deebiin isaa gabaabaadha. Nuti Ramadaana seenne malee Ramadaanni nun seenne. Bishaan gara gad dhuguu fi qaamatti gad dhiqatuun tokkoo miti. Gaheet gargaraa taphata. Ramadaana keessa ol seenuun siistama kalaandaraatii wal qabata. Garuu Ramadaanni jismii kee ol keessa ol seenuun amala kee akhlaaqa kee keessa seenuun siistama iimaanaatiin wal qabata. Ramadaanni baatii keessa halkaniif guyyaa wal jala jijjiiran osoo hin taane baatii keessa jijjiiraman. Dogongoroota muraasa ta'e kan akka nuti Ramadaana irraa hin fayyadamne Ramadaana bara hunda wayita dhufu kasaarree keessaa baanu hattuu Ramadaanaa ta'ee gufuu Ramadaanaa ta'ee shayxaana nuu fi Ramadaana jidduu dhaabatee osoo nuti Ramadaanaa wal hin argatin keessaa baanu nuuf ta'an qabxii tokko lama waliin ilaalla. Qabxii tokkoffaa Ramadaana yoo jedhamu karoorri nyaataa mataa namaa keessa seenu. Baatiin Ramadaanaa baatii Rabbi nyaata dhugaatii qabxii ardi irratti argamu jireenya waan ardi irra argamu kanaan wal qabsiise miti. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu kutiba alaykum as-siyaam kama kutiba ala alladhiina min qablikum la'allakum tattaquun. Yaa warra natti amantan. Akkuma warra dabre irratti sooma dirqama godhee isaanillee badhaase, waan isin badhaase kana isin irrattillee dirqama godhee badhaasa Ramadaana baatii tokko soom isin badhaasa jedha Rabbi. La'allakum tattaquun. Kaayyoon guddichi jalqabaa fi xumuraa inni keessaa fi gubbaa isin sodaa Rabbii gonfachuudha jedha Rabbi. Garaa guuttachuudha jenne Rabbi asitti. Sodaa Rabbii argachuudha jedha. Garuu amalli aadaan fokkataan amaluma jiruun duniyaa jijjiiramtuun teknoolojii fi jiruun qananii mallaqni baay'atee namni haalli isaa mijaahuudhaan kaayyoon Ramadaanaa lubbuun isaa keessaa fuudhamaa jira. Maalidhaan? Ramadaana yoo jedhamu karoora nyaata qindeessuu fi teebilii nyaanni irratti dhihaatu yookiin sufraa nyaataa bareechuu qofatti kaayyeffanne. Hedduun namaa akka Sheekh Saalih Al-Uthaymiiniin akkasuma darasaan isaanii Sheekh Saalih Al-Munajjid alayhi rahmatullah wa fakka Allahu asrahu jedhan, gariin namni gariin Ramadaana keessa sufraa nyaataa qindeessuu fi teebilii sirreessuu malee keessummaa itti dhufan ija hawatuu fi galgala wayita aduun gadhiite nyaata san nyaachuuf karoorsu malee dhimmi qalbii isaa xahaarsuu, ma'siyaa ofirraa dhiquu, Rabbitti ol siquu, carraa Rabbi bane kana argachuudha mataa nama hedduu keessa hin jiru jedhan. Dubbii haqaati. Alama uummata Islaamaa har'a addunyaa keessa deebinee yoo laalle irra hiyyeessa namaa ka jedhamutu gosa 6, gosa 5, gosa 4 nyaata qopheeffata. Kuni kaayyoo Ramadaanaa ganama Rabbi nu kenne Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam irra nu kaahan kallattiidhaan faallessuudha. Akka qorannoo UN addunyaa gabaasetti baatii Ramadaanaa keessa biyyoota Islaamaa keessatti nyaata qisaasessuun 35% irraa haga 50tti argama jedha. Qorannoo warri saayinsii dinagdee danda'an qorannoo lafa kaa'anitti ummanni Islaamaa addunyaa keessa jiran waan baatii 11 yookiin baatiiwwan biroo keessa hin baafne wacii nyaataa dachaa 2% yookiin haga 3tti dabalaa jedha qorannoon addunyaa. Kun daataa addunyaan qorateedha. Nyaanni gatamu gosa 5, gosa 6, gosa 7, saambusaa gosa 4 5 qopheessuun dhugaatii dhugamee hin dhumne. Akka warri saayikooloojii jedhutti namni tokko beelahee bakka nyaata itti gurguran yoo seenu nyaata ittiin hajamnellee bitaa jedhan waan fixu sehe. Nyaata jaartiin kushiinaa keessatti haati warraa gootu biratti abbaa warraa buutikii fi supparmaarkeettii meeqaatama osoo bakka nyaataa meeqa naannahee festaalaan haree galaan akka waan nyaatee lafaa fixu. Sababa kanarraa kaayyoon Ramadaanaa kaayyoo baatii nyaata itti heddummeessan, baatii sufraa fi teebilii teessoo nyaataa itti bareechan ta'uu keessa musiibaan dhufu maali? Tokkoffaa, inni jalqabaa mata duree garaa malee mata dureen qalbii irraanfatamu. Nyaanni yoo baay'ate garaa gabbisa, fedhii heddummeessa, qaama dadhabsiisa. Faallaa kanaa immoo baatii Ramadaanaa baatii ibaadaan itti baay'atu, baatii ajriin daqiiqaan Ramadaana keessa jiru hundi warqiiti. Ulamaan Islaamaa maal jedhan? Baatiin Ramadaanaa keessa Leelatul Qadri jira. Leelatul Qadriin keessa halkan tokkochi halkan 1000 caala yoo jenne daqiiqaadha wayita kennu daqiiqaan tokko baatii tokko caalaa jedhan daqiiqaadha wayita kaahamu. Baatii warqii kana keessa ka silaa jabaattee lafarraa khayrii waan jedhamu fixuu qabdu. Sababa shoorbaa gadhuuydee fi nyaata gosa 4 5 garagallee qimsiteef achumatti garaan gad si dhaabata. Humna fixatta. Taraawihaaf socho'uu, ibaadaa Qur'aanaa, ibaadaa dhikrii, ibaadaawwan adda addaa ka gosoota adda addaa Rabbi badhaasa Ramadaana keessa kaa'e lafa kaa'a. Lammaffaa, nyaata kaayeffachuun Ramadaana keessa qisaasa mallaqaatii fi qabeenyaati. Hattaa qorannoon warra saayinsii diinagdee akka lafa kaa'utti qaala'insi jireenyaa Ramadaana keessa akka addunyaatti dabalaa jedhama, keessattuu biyyoota muslimootaa keessatti. Nyaata Ramadaanaatiin wal qabatan gabaan waan namni hedduun irraa bituuf warri daldaltootaa gatii isaa ol fuudha. Gatiin gabaa keessatti ol ka'u kun immoo hiyyoolee harka qalleeyyii bitachuu hin dandeenye irratti ba'aa ta'aa jedhan. Gosa nyaataa heddummeessuu sababa nyaata hin barbaachifne, dirqama hin qabne, ija qofa gammachiisuuf wanni mana guutu sun gabaa keessatti dhiibbaa qaala'insa jireenyaa akka fidu warri saayinsii dinagdee lafa kaa'a. Kunis sababa kaayyoon nyaataa, kaayyoon Ramadaanaa nyaata ta'uu irraa kan ifa galaadha. Ramadaana keessa karoora nyaataa qofa qabaachuun miidhaan isaa inni biraa miidhaa dinagdeeti. Akkuma reef kaafne. Miidhaa dinagdee kallattii adda addaatiin qaba. Tokkoffaa, qaala'insa gabaa keessatti ol kaasuudhaaf nyaanni keessattuu guyyaa Ramadaanaa baatii Ramadaanaatti rarra'an gatiin isaanii akka malee dabaluun warroota hiyyeeyyii harka qaala'insa qaban qaala'insa jireenya isaaniitti dabaluu keessa jira. Inni lammaffaa, nyaanni godhamu kun harki guddaan Qammasamee yookiin dhandhamamee dhiifama malee harki guddaan nyaata nyaatamu miti. Sababa kanarraa kan ka'e nyaanni harki guddaan gatamudha. Kunis miidhaa diinagdee biyyaa irratti fiduu fi dallansuu Rabbii fiduu keessaa tokko. Nyaanni mana namaa keessatti qisaasamu, nyaanni hambifamee yookiin waan biraatiif bakka hin buufamne yookiin nama biraatiif hin ergamne, nyaata mana keessa si hafe isa gogaa san irratti Rabbiin dallansuu fida. Mana keessaa barakaan si harkaa godaana waan ta'eef. Innal mubadhiriina kaanuu ikhwaana shayaaxiin. Warri qisaasessu obboloota shayxaanaati Rabbi. Namni waa qusatu hin beekne, jiruu isaatii fi adeemsa maallaqa isaatiin wal madaalu wajji namni qusatu hin beekne obboleewwan shayxaanaa ta'uu Rabbiin Quraana keessa lafa kaa'a. Inni biraa, nyaata kallattii guddaadhaan, ilaalcha guddaadhaan laallee kaayyoo guddaa Ramadaana keessa dhimma nyaataa qofa godhuun rakkoon isaa biroo dhimma yerooti. Baatii Ramadaanaa daqiiqaan marti, daqiiqaa fi sakandiin hundi warqiidha. Garuu sababa nyaata hedduu dalaguudhaaf jecha keessatti dubartoonni mana hidhaa kushiinaa keessatti hidhamu. Fakkeenyaa yoo keenya fakkeenyuma irra xiqqeessinee giddugala yoo goone, sa'aatii 4 fi haga 5 jidduu qofa dubartiin takka kushiinaa keessa dhaabbattee nyaata affeeluuf gosoota adda addaa yoo kan gootu ta'e, sa'aatii san 30n yoo baay'ifne sa'aatii 120 yookiin 150 arganna jechuudha. Karaa gabaabatti osoo hin beekne baatii Ramadaanaa keessa sa'aatii 4 fi haguma 5 jidduu sa'aa 24 keessa nyaata hojjetuuf kushiinaa dhaabbattu dubartiin baatii tokkotti yoo herregne sa'aatii 120 yookiin sa'aatii 150. Kuni xiqqeessinee laalleeti. Haala namoota abbootii qabeenyaa mana keessattuu maatiin itti heddumaatu dachaa kana ta'uu danda'a. Kun immoo kaayyoo Rabbiin Ramadaana balbala isaa nu baneef cufannee mata duree garaa qofatti deebi'uu akeeka. Inni biraa dhimma fayyaatiin wal qabata. Akkuma ogeeyyiin fayyaa addunyaa lafa kaa'anitti, baatii Ramadaanaa keessa nyaanni godhamu harki guddaan nyaata zayitaa fi sukkaaraan wal qabatudha. Wantoonni kun immoo keessatti nam tokko guyyatti garaan isaa duwwaa oolee qaamni keenya boqannaa nyaataa godhee yeroo sa'aatii 14f 15f naannoo gaditti sa'aa 20f nyaatarraa fagaatee yeroo tokkotti immoo akkuma nyaatatti achi bahee nyaata gosa 10 yoo garatti gadi naqe, tokkoffaa ciniinnaa garaa, dhiigni keenya gara garaatti dhangala'uu, baay'inaan gara hirribaatti nama harkisuu, qaama nama dadhabsiisuu, dhibeelee adda addaatiin wal qabatan ogeeyyiin fayyaa lafa kaa'u. Kun immoo faallaa Islaamummaati. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam laa darara walaa diraara. Ofillee dararuun, ofillee rakkisuun, namallee rakkisuun hin ta'u jedhan, haraama. Namni nyaata tokko na miidhaa, garaa kiyya bokossa yookiin immoo miidhaan irraan gaha jedhee osoo beeku yoo nyaate, Rabbi nyaata san guyyaa qiyaamaa irraa gaafata jedha Ibnu Taymiyyaan rahmatullahi alayhi. Akkasuma dogongorri lammaffaan Ramadaana bara kamuu akka nuti hin fayyadamneef gufuun guddichi ta'e Ramadaanuma wallaaluudha. Akkuma hundi keessan beektan, nam tokko meeshaa tokko bitee yoo manatti hin gale, maanuwaalii yookiin beekumsa odeeffannoo wanticha sanii yoo hin beekne waan sanirraa fayyadamuu hin danda'u. Bira dabree inumaa balleessuu danda'a. Fakkeenyaa mobaayila tokko bittee manatti wayita galtu maal akka fayyadamtu, seetingii isaa, siistamoota isa keessa jiran yoo hin beekne bilbila san fayyadamuu hin dandeessu. Tarii inumaa bakka inni waa hunda balleessu yookiin immoo waan hunda cufee gubatu godhuu dandeessa. Televezyiinni, tajaajilli teknoolojii yeroo ammaa jiran hedduun isaa maanuwaalii mataa isaa qaban. Ramadaanni hoo? Bara kamuu wallaalumaan soomtaa? Fiqii Ramadaanaa hagam beekta? Maaltu Ramadaana kee balleessu jira? Yoo hin beekne akkamitti akka soomaa jirtu beekta? Namni waan tokko balleessaa jira moo, harkaa badaa jira moo, sirrii jira moo sirrii hin jiru adda hin beekne wanticha san akkamitti akka godhaa jiru itti amanee bira taa'a? Akkuma bilbila ambulaansii qabnu, akkuma bilbila poolisii qabnu, akkuma bilbila tajaajiloota ifaa ta'e, bishaanii ta'e, biiroowwan mootummaa jireenya keenyaa wal qabatan qabannee bilbila keessaa qabnu, bilbila ulamaa wayita waa'een ahkaama shari'aa, waa'ee Ramadaanaatiin ta'e ahkaama biraatiin wal qabatu ni dhibu, ulamoota amanamoo fi beekumsa gurguddaa qaban bilbillee fatwaa gaafannu qabna. Dhimmi ibaadaa keenyaa maaliif nu biratti salphaa ta'e? Ogeessa fayyaa tokko bira wayita dhaqxu ogeeyyii 4 5 laaltee waa'ee fayyaa keetii kiniina ta'e waan adda addaa ta'e wayita qorattee qulqulleeffattee adda baafattu, dhimma shari'aa immoo bakkuma argitee fuutu akkas ta'uun hin ooluudhaan ooftu, akkamitti Rabbiin biraa milkaa'a jette yaadda? Waqad thabata an sayyidii Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbii irraa hadiifni tokko dhufe. Rasuulli Rabbii maal jedhan alayhi salaatu wassalaam? Inna arrajula la yusalli lillaahi sittiina sana, namni tokko waggaa 60 walit dhaabee Rabbiif jecha salaataa jedhan. Laa yaqbalu Allaahu minhu rukuu'an walaa sujuuda, Rabbiin rukuu'a tokkoof sujuuda tokko irraa hin qeebalu jedhan. Saxaabonni bira jiran maal ta'e namtichi yaa ergamaa Rabbii, waggaa 60 salaate? Gaafannaan faqaal laa yutimmu rukuu'ahaa walaa sujuudahaa, ruku'aa fi sujuuda haqa isii eeguu hin dandeenye jedha Rasuulli Rabbii namtichi sun wallaalarraa. Ramadaanni waan isa cabsu yoon beeyne, waan isa hin cabsine akkamitti beeyta? Ramadaana soomaa jiraa kan beeyne akkamitti akka soomaa jirtu adda baafatta? Namni beekumsa hin qabne mirgaa fi dirqama isaa hin qabu. Hin beekullee. Namni mirgaa fi dirqama isaa hin beekne kaayyoma jireenya jiraatuufuu hin qabu. Mirga shari'aan Ramadaana keessa sii hayyame, dirqama shari'aan Islaamaa sirra kaahe dhimma soomaa wal qabatu yoo hin beekne miidhaa hamaa keessa jirta. Aakiraan teellee miidhamtee mirgaa fi dirqama keellee adda wallaalta. Fakkeenya si gaafadha akka fakkeenyaatti. Wantoota yeroo ammaa ammayyaadhaan wal qabatan ka Ramadaana ni cabsamoo hin cabsine irra hedduun keenya hin beekne. Fakkeenyaaf, oksijiina namni dhukkuba asmii qabu afaanitti afuufatu wayita sooma qabu sooma hin cabsamoo hin cabsu? Sooma balleessamoo hin balleessu? Quba qabdaa? Ulamaa'ni maal akka jedhan fatwaa kana dhageessee beektaa? Fakkeenyaaf, dawaa ijaan kennamu qaxaraat kan namarratti gad buufamu kan dhandhammiin isaa kokkee dhagahamu jira. Mana hakimaa dhayxee. Fakkeenya, dawaa gurraan namaa kennamu jira. Kan bishaan asii dhangala'u kokkee namaa keessa gad lixu. Wanti kun sooma balleessamoo hin balleessu? Fakkeenyaaf, namoonni dhukkuba kalee qaban jiru. Kalee wayita dhiqu maashinni yookiin ogeessi fayyaa tokko wayita dhiqu dhiiga keessaa bahu sun yookiin immoo wantoonni nyaataan wal qabatan sababa kalee keessa ol naqaman sun sooma balleessa moo hin balleessu? Quba qabdaa? Ulamaa'ni maal jedhan? Namni beekumsa waan tokkoo hin qabne waan san waan tolchu caala waan balleessu caala. Rabbiin Qur'aana keessatti gaafachuu, adda baafachuu Qur'aana keessatti deddeebi'ee nuu dhaame. Rasuulli Rabbiillee sallallahu alaihi wasallam gaafa sahaabonni fatwaa dogongoraa sahaabaa tokkoo kennanii sababa fatwaa saniitiin dhibee keessa bu'ee sahaabtichi du'e, Rasuulli Rabbii akka malee dallalan. Hin lolan Rasuulli Rabbii. Qataluuhu qaatalahumullah, hin ajjeesanii Rabbi isaan haa fixu jedha Rasuulli. Rabbi isaaniin haa lolu jedha Rasuulli. Maaliif hin gaafanne erga hin beekne? Innamaa du'aa'ul ciyyi as-su'aal. Dawaan yookiin qorichi wallaalaa gaafachuudha, barachuudha. Maaliif hin gaafanne jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Bara hunda akkas ta'uu hin ooltu jechuudhaan mana bunaa teenyee yookiin kaaffee keessa teenyee yookiin hiriyootaan irra wal morminee fatwaan Islaamaa bifuma kanaan deemaa? Mana fayyaa wayita dhayxu filattee dhayxa. Mana nyaataa dhayxu filattee nyaatta waan garaa kee seenuu jechuudha. Bishaan tokko itti dhuytu birciqqoo xurii keessaa fuutee hin dhuydu. Birciqqoo qulqulluu keessaa dhuyda. Wanni Islaamummaa immoo lafumaa guurtaa bakkuma argite jechuudha. Bakka qulqullina isaan beekne, bakka dhugaa moo soba ta'u isaan beekne, sheeka tokko hagam beekumsa guddaa qabaa fi akkanumaan uffatee beekamee adda hin beekne kara deemaa hunda beekumsa gaafatta. Haadaa huwal Islaam, akkanumatti Islaamummaa irraa milkaa'a namni. Sababa kanaan musiibaan dhufu tokkoffaa osoo gaafachuu dandeessu. Osoo ulamaa'ni bitaa mirga kee jiru bilbiltee xarafa ardiititti illee gaafachuu dandeessu osoo jiru bifa saniin akkuma sitti fakkaateen oofuun ibaadaan akka hin qeebalamne. Dhibbarraa dhibbatti. Ibaadaan tokko, salaanni tokko, raka'aan tokko, wanni ibaadaa jedhamu ka Rasuula Rabbii irraa dhufe waa lamaan malee hin qeebalamu. Ulamaa'ni balbala masjida hunda keessa haasayan. Al-ikhlaasu wal mutaaba'a. Qulqullummaa Rabbi qofaaf hojjetuu fi wal mutaaba'a, faana Nabi Muhammad deemuu, jecha isaan jedhan sahiha ta'uu adda baafattee hordofuudha. Lamaan tana malee ibaadaan tokko sirraa hin fuudhamu. Hanqinoonni bara dheeraa akka nuti Ramadaana irraa milkoofne nutti fide keessaa tokko dhimma waa'ee fiqhii Ramadaanaa wallaaluudha. Furmaanni isaa maali? Osoo Ramadaanni hin seenin dura yookiin Ramadaannuu seenee kitaaba waa'ee soomaatiin wal qabatan ulamaa'ni amanamoon gulaalanii gabbaasan afaanota Ingiliffaan, Arabiidhaan, afaan Oromoof Amaariffaa fi afaanota adda addaatiin qophaa'antu jira. Dubbisuu. Lammaffaa, darsii ulamoonni keenya waa'ee Ramadaanaatiin wal qabsiisanii kennan hordofuu. YouTube irra seentee viidiyoo sirna qabu, qulqullina qabu ulamaa'a amanamoo irraa dhageeffachuu. Jiddu jidduudhaan wantoota si dhiban waan dubbifte keessaa dhabde immoo bilbila kee gadi fuutee akkuma bilbila poolisii qabdu, bilbila ambulaansii qabdu, bilbila waajjira bishaaniitii fi ifaa qabdu, bilbila ulamaa Islaamaa illee hin dagatin. Ammas qabxiin tokko akka nuti Ramadaana irraa milkoofne, barayyuu Ramadaana seennee osoo hin jijjiiramne Ramadaana keessaa baanu nu godhe keessaa tokko dhimma niyyaati. Niyyaa jechuun afaan Oromootti yoo deebifne karoora. Karoorri keenya Ramadaana irraa milkaa'uudha wanti jedhu hagam nu keessa jira? Hedduu namaa biratti Ramadaanni aadaa waggaati. Waggaa naanna'ee waan dhufuuf amaluma baratamaa Ramadaana keessa gaggeessuu, soomuu, suhuura ka'anii soomuu, guyyaa oolanii lulluuqqatanii yookiin immoo faxaranii erga achirraa bahan taraawiha salaatanii, taraawiha irraa wayita tahajjudni dhihaatu salaanni qiyaamul leyli ka jedhamu salaatuu rootinima uma kana naannessuu jechuudha. Osuma akkan naannessu waggarraa waggatti. Aadaa baratamaa wanticha kana waan maatiin keenya godhuuf yookiin kabaja hawaasaa argachuuf ummatumaa wajji taraawiha deemuu, ummata wajjin soomuu, ummatumaa wajji suhuura ka'uuf jecha malee kaayyoon Ramadaanaa qulqullummaa qalbiitiin wal qabatu dhabamuudha. Rabbiin Qur'aana keessatti wayta dubbatu wamaa umiruu illaa liya'budu Allaaha mukhlisiina lahu ddiin. Rabbiin warroota mushrikoota irraa wayta kaasee qabxii kana dubbatu wama tokkotti hin ajajamne jedha. Kaayyoo biroos keessaa hin qaban. Dhimmaa fi fedhii tokkos keessaa hin qaban. Wanti hojjetamu kun Rabbii tokkocha qofaaf akka ta'u. Wanti hojjennu kun aadaa baratamaa hawaasa keessaati moo Rabbitu na arga? Iimaanaan waan hojjedhu kana ni argadha? Rabbi irratti herreeggataa kamaa thabata an Rasuulillaahi sallallahu aleyhi wasallam man qaama ramadaana iimaanan wahtisaaba ghufira lahu maa taqaddam min dhanbih. Namni baatii Ramadaanaa, hadiifni bifa sadiin jira. Man qaama Ramadaana, man saama Ramadaana, man qaama laylatal qadr gosa sadan kanaan dhufe gabaasni Rasuula Rabbii irraa alayhi salaatu wassalaam. Namni Ramadaana soome yookiin namni Ramadaana dhaabbate yookiin namni laylatul qadriin dhaabbate walumaa galatti baatii Ramadaanaa iimaanan waan hojjataa jiru kan waadaa Rabbiin kiyya naa gale jannata argachuu, ibidda jahnamirraa bahuu bitamuu ni argadha dhugaadha jedhaa amanaa. Wahtisaabaa laffaatii, dadhabbii, hirribni sa'aatiin isaa dhiphachuu, beelaa fi dheebuudhaan rukutamuu, gubatuu kana hunda Rabbiin biraa guyyaa tokko mindaa ni argadha jedhaa yaadaa kana soome dhaabbate Rabbirraa ghufira lahu maa taqaddama min dhanbih zambii isaa ta dabarte Rabbirraa dhiqa jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Nu biratti karoora sobaatu jira. Insha Allah Ramadaana baranaa hin sooma, hin qara'a, ni salaata yoo jedhe malee yoom akka salaatu daqiiqaan isaa, sa'aatiin isaa, subii dura moo subii booda, guyyaa kana keessa sa'aatiin Qur'aanaa, sa'aatiin zikrii, sa'aatiin sadaqaa, sa'aatiin kophaa bahee keessa kiyya kana Rabbitti himadhee, imimmaan cobsee Rabbii kiyya kanaan wal argadhu ni jirti jedhee wanni sa'aatiidhaan qoodame hin jiru. Nu hundi keenya hojii qabna. Kun oorruu qota. Kun horii horsiisa. Kun biiroo keessa taa'ee tekinooloojii fi saayinsiin addunyaa tajaajila. Hunda hojiitiifuu karoora mataa isaa qabna. Taayimii kenneefi qoodne torbii kana keessa maal akka hojjedhu, ji'a kana keessa maal akka dalagu dhimma duniyaa keenyaa tartiibaan qindeessinee nama dubbifnurra akka itti deemnu tarkaanfannu hunda qabna. Dhimmi aakiraa guddoon sun ta guyyaa tokko nu hundi keenya qabrii seenuu teenyu. Ka Rabbii keenyaan fuuldura wal dhaabbannee ka namni tokko nu jidduu hin jirre Rabbii waliin haasahuu deemnu sun maaliif nu biraa gatii dhabe? Dhuguma Ramadaanni ni soomaadhaan ni soomama? Qur'aanni ni qara'aadhaan ni qara'ama? Walaw araadu al-khuruuja la'adduu lahu osoo si wajjiin bahuu fedhanii qophii godhu ture jedha Rabbi Nabi Muhammadii warra jihaada Nabi Muhammadiin sobee hafuu barbaadu munaafiqoota iccitii isaanii wayta Nabi Muhammadi himu namni bahuu barbaade duraa silaa qophaahee qophii qopheeffataa jedheen. Namni dhugatti Ramadaanni kun Ramadaana onnee kiyya seenee dhukkuba onnee kiyya keessa jiru na haqee arraba kiyya akka bishaan namni lulluqatu kana lulluqadhee tufee amala kiyya akka namni shaaworii bishaanii dhiqatu kana dhiqadhee jiruu tiyya ta sakaalamtee tartiiba fixattee wal seente tana Rabbitti himadhee Rabbi naa sirreessee hanqina imaanaa kana mudatu gizee hunda Gogiinsa hongee iimaanaa kana mudatu kana Rabbii kiyya kadhee roobni barakaa iimaana rahmata rahmaanirraa naa roobu carraa kana argadha. Baabura ramadaanaa ka dhufee waggaa takka nu keessa bahu yaabbadhee jannatal firdoosi bu'a. Maslaalii Rabbiin fitnaa jiruu duniyaa asii wal fixu kana jannata keessaa lafa kaa'ee gubbaa ol koree jannata Rabbii argadha. Laga rahmataa laga araaramaa kan shirkii fi ma'siyaan gosoota adda addaa nu gube jala lixee qabbanaa'ee dhiqadhu Rabbi irraa argadha jennee karoora qabnaa? Ramadaanni bara kanaa yookaa tarii Ramadaana xummura jiruu tiyyaa ta'uu mala. Ramadaana wanni hundi itti naa qajeelu. Horteen tiyya ilmaan tiyya itti naa qajeeltu. Baatii carraan jiruu kiyyaa chaansiin na harkaa bittinnaa'e kun addunyaa keessa faca'ee biyya meeqa deemee baratee wahitti bahuu dadhabe kana keessa Rabbi naa qajeelche jettee Rabbi irraa abdii qabdaa? Hariiroo kiyyaa fi jidduu Rabbii kiyyaa dhugumatti Rabbii kiyyaa fi ana jidduu hijaabni guddichi gaarrajaan guddichi furdaan dukkanaa'aan sun sii fi jidduu Rabbii keetiitiin saaqamee Rabbii keetii waliin bahuu. Peejiin kee gurraachi sun bilaak ta'ee gurraacha'e sun qulqullaa'ee isa adii galmee haarawa Rabbii kiyyaa wajjin waliin banadha jettee. Chaarjii waggaa fudhee Ramadaana kana keessaa baha. Salaata natti jabaatu. Qur'aana natti jabaatu. Zikrii natti jabaatu. Jechoota gaarii natti jabaatu. Hiriyaa fokkattuu biraa socho'uu dadhabuun natti jabaatu. Hojii fokkattuu gadhee waan mu'mina irraa hin malle, nama Nabi Muhammadiin hordofu irraa hin malle, muuziqaa dhageeffatuu, nama hamatuu, nama adda ciruu, hojii xixiqqoo waa warri kasaare, warri Rabbi jahannamiif qopheesse dalagataa jiru kanarraa Ramadaana bara kanaa keessan qulqullaa'a jettee ejjennoo qabda. Hadiisa al-Qudsi keessatti Rabbiin akkana jedha. Ana Cinda dhanni cabdii bi. Ani bakka isin hamiltan isin fida. Bakka isin karoorfattan, ijjatuuf hawwitan san, qabachuuf hiixattan san biraan isin gaha. Ana inda dhanni cabdii bi. In khayran fa khayr. Yoo toltuu yaaddanii karoorsitan khayrima san. Wa in sharran fa sharr. Yoo isin hamtuu yaaddan hamtuuma san jedha Rabbi. Bara kullii Ramadaana seennee akka nama mana balbala lamaa tanaan seennee garasiin bahu. Yookiin tulluu takka gubbarra ol bawan baanee achiin gadi buhu. Walaa takuunuu kallatii naqadat ghazlahaa min ba'di quwwatin ankaathaa. Dubartii guyyaa daanteelee dhahaa ooltee waan ijaan nama ajaa'ibu kana hojjataa ooltee galgala waliin marqitee biraa deemtu fakkeenya isan fudhatee Rabbi akkas hin ta'inaa jedha. Maaliif Ramadaanni bara hunda dhufee nu biraa gala. Ramadaanni keessummaadha jenne. Waggarraa dhufee manatti nu ziyaara. Garuu tarii abbaan manaa tarii mana jijjiiratu mala keessummaan waggaa dhuftullee numa dhufti. Garuu abbichi mana jijjiiratuun isaan oolu. Niyyaa kee qulqulleessi. Kaayyoo dhugaa qabaadhu. Sa'aatiidhaan qindeessi. Suhuura dura nyaatuma qofaaf ol hin ka'in. Leeyli sa'aa daqiiqaa 10 15 haga nyaanni sii dhihaatu tarii Rabbii keetitti boo'i. Suhuura booda hin rafin. Sa'aatiin zikrii itti godhan yeroo san. Wayta fuxuurri dhihaate, magriibni dhihaate, kushiinaa galtee yookiin akka nama nyaanni beela nyaataa, waraana nyaataatti, akka nama naamusa nyaataa, kaayyuma nyaataatiif jiraatutti sufra irratti marsitee masjida manatti hin galin, gara masjidaa baqadhu Rabbii kee. Sa'aatii kee qoodi. Biiroo kee keessatti Ramadaanaan milkaa'uu dandeessa. Ati yaa tiraafik, nama tiraafikii keessa hojjetu. Karama gubbaa dhaabbattee Ramadaana irraa milkaa'uu dandeessa sa'aatii itti goote. Yaa hojjetaa mootummaa, yaa ogeessa fayyaa, ogeeyyii fayyamaan hospitaalaa keessa jirtan, naggaadee bakka adda addaa keessa facaatan, keessa warra konkolaataa ooftanii biyyoota irraa biyyoota qaxxaamurtan. Ramadaana afaan keessan kun zikrima qofaa milkaa'uu hin dandeessan. Sa'aatii keessan qoodaa, salaata keessan hin dagatinaa. Jiruun duniyaa har'a keessa fiffiinu kun guyyama tokko biliq jennee keessaa galla. Waan gaafa duniyaa irraa galle sinqiffannu hin irraanfatina. Ammas dogongoroota baatii Ramadaanaa keessa Muslimoota heddurraa, keessattuu warroota masjidaan saahiba ta'anii waggoota dheeraa masjida keessa turan irraa mul'atu keessaa tokko, namoota yeroo Rabbiin carraa banee Ramadaana mu'mintoota waamu kana namoota wayta kaan masjidatti mul'anne gara masjida Rabbii dhufan isaaniin qoosuudha. Jechoota fokkataa namoota garii irraa mul'atu keessaa tokko, namoota yeroo Ramadaanni dhihaatu uffata qulqulleeffatanii manni Rabbii kana guyyaa tokko Rabbiin kiyya na fudhatuun oolu osoo inni fudhatee qabrii keessa nan galchine ani maamila masjida isaa ta'a jedhanii carraa Ramadaanaatiin gara masjida Rabbii baqatan isaaniin qoosuu, isaan foggoruun yeroo hedduu Muslimoota yeroo dheeraa masjida keessa turan irraa ni mul'ata. Kuni karaa hedduun dogongora. Maqaan moggaasni warroota yeroo Ramadaanaa qofa masjida mul'ataniif kennamu Soddomee jedhamee akka taappeellaatti maxxanfamee qishnaa laafaa fakkeeffamee namoota qalbii isaanii xuraahuu arganii, Rabbirraa fagaachuu ofii arganii carraa kanaan tarii Rabbii kiyya biratti hafuun oolu jedhanii dhufan balbala irratti jechoota fokkotaa osoo dhakaan irra nama dhahanii wayyu jechoota fokkotaa qalbii rukutanii Rabbiin adda fageessan yeroo hedduu mul'atuudha. Dura dursoo namni namoota keessa ofii kana too'atanii haga danda'ameen gama Rabbii baqatan fuuldura dhaabbatan karaa hedduun dogongora keessa seenan. Tokkoffaa yeroo nama yeroo Ramadaanaa qofa dhufuun soddomee jedhee arrabsu ani si caala jechuu gara tokkoon mirkaneessu jira. Rabbiin immoo namoota of gadi qaban, namoota amma siyaadhaan cabee jira, yakka hedduu hojjadhe jedhee Rabbiin biratti qaanfatuu araarama Rabbi. Namoota ibaadaa hedduu godhanii ibaadaa godhan saniin dhaadatan, boonan, ani ibaadaa baay'ee godhe jechuudhaan keessa ofii kanatti dinqisiifannaa addaa qaban Rabbiin ni balleessa. Waqad thabata fi sahiih an Jundub bin Abdillaah an Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam inna rajulan qaala li fulaanin namtichi tokko saahiba isaatiin akkana jedhee jedha Rasuulli gaaf tokko. Maal jedhe beektu? Wallaahi laa yagfiru Allaahu li fulaan. Rabbittuu kakadhe Rabbiin ebaluuf hin araaramu jedhe. Wayta akkana jedhu seenaan akka Musnada Imaamu Ahmad keessa bal'inaan galmeeffametti Banii Israa'il keessa saahiba lamatu ture jedhan. Saahibni tokko akkaan ibaadaa godha, gad dhaabataa namaati. Saahibni hiriyyaan isaa kuun immoo Yakka adda addaa laaqaa oola. Keessa gangalataa oola. Yeroo hedduu isaa yakkarra jiru dhufee Rabbiin sodaadhu, Rabbiin sodaadhu jedhee gorsaa ture. Gaaf tokko isaa yakkarra jiru saahibni isaa walitti dhufe. Yeroo hunda yakkarra si argaa, ati maal taate jennaan, ati raqiiba yookiin too'ataa taatee natti ergamte, Rabbi too'ataa kiyya si godhee na erge, hin barbaadu, narraa deemi jedheen. Achumaan inni kun dallanee, inni silaa ibaadaa qabu sun, "Wallaahi laa yaghfiru Allahu lak, Rabbittuu kakadhe, Rabbi siin araaramu" jedhee. Wayituma kana Rabbi wahyii godhe jedhan nabiyyii gadaasaniitti. "Man alladhii yata'allaa alayya?" Eenyutu narratti murtii dabarsa jedhe Rabbi. Akkaan ebaluu hin araaramne, ebaluu araarame, ebaluu hin araaramin jedhee, eenyutu narratti murtii dabarsuu, haasawu akkasii haasawuu danda'a jedhe Rabbi. "Laqad ahbattu amalak", ani hojii kee guututti zeeroon dhahee jira, si balleessa jedhe Rabbi isa sanii kan Rabbi san araaramu jedhe san, isa ibaadaadhaan of dhaadu san. "Wagafartu laka", si immoo araaramee jira jedhe Rabbi. Yeroo nama Ramadaana keessa carraa Rabbii barbaacha baqatee gara masjiida Rabbii dhufuun soddomee jettee maqaa itti maxxansitu, ati qulqulluudhaa akka nama furtuu jannataa harkaa qabu, akka nama tikeetiin jannataa murameefitti of mirkaneessitee jirta. Gochi kun immoo kibrii jedhama. Boona, of tuulummaa. Rabbiin biratti namni of tuulu immoo guyyaa qiyaamaa suuraa yookiin boca raammoo yookiin mixiitiin ka'a jechaa Rasuul Rabbii mirkaneessan alayhi salaatu wassalaam. Inni lammaffaa, kaayyoon kee mee logical, manxiqiyyan haa fudhannu. Wayita nama kana soddomee jettee arrabsitu, maqaa isaa xureessitu, kaayyoon kee maali? Namni kun akka warra jahannam ta'uuf barbaaddeeti moo akka namni kun warra jannataa ta'u barbaaddeeti? Loojikiidhaan laala. Aqlii sammuu kee Rabbi si uume. Akka namni kun maamila masjidaa ta'uuf immoo akka inni maamila mana night club, mana muuziqaa fi mana haraama keessa akka inni bulu miseensa eenyuu godhuuf jecha kana jette ati? Akka namni kun nama Rabbii ta'u moo nama shayxaanaa akka ta'u fedhiidha? Masjidni hospitaala malee mana murtiiti miti. Murtiin Islaamaa dhugaadha, keessaa ni dabra. Garuu murtiin dhimma dhuunfaa addunyaa irratti ta dhimma akiraatiin wal qabatu masjida keessatti hin kennamu. Garuu masjidni siistama hospitaala of keessaa qaba. Nama dhukkubsatee weerarri yeroo carraa weeraraa argame kana, weerara dhukkubaa argame kana, namni dhibee ofii yaalattuuf gara hospitaalaa fiiga. Ati fakkeenya fudhumee, hospitaala dhaqxee osoo ati achi dhaabbattu, hiriyyaan kee tokko ka amma dura hospitaalatti argitee hin beeyne, ati wayituma si dhukkuba qofa dhuftaa yoo jetteen hin deemaa loojikiidhaan aqlan? Namni hospitaala dhaqu sa'aa fedhetti yeroo dhukkuba isaa dhaqee yaalamuu mirga qaba. Tarii Rabbiin carraa kanaan masjida isaa keessatti isa hambisee keessummaa ofii godhuun mala. Keessummaan Rabbii kabaja qabdi. Wakamaa thabata an Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, namni masjida seenu keessummaa Rabbiiti jedha Rasuulli alaihi salaatu wassalaam. Abbaa fedhe maan taane. Namni masjida seenu keessummaa Rabbiiti. Rabbii waan namni keessummaadhaaf kennu nama saniif illee godhaa jedhan araarama Rabbii argachuu keessatti. Ati balbala irra dhaabbattee keessummoota Rabbii haarawa irratti duulaa jirta. Jechoota fokkataa of tuulummaa kee mirkaneessu, tuffii musliimoota birootii qabdu, carraa khayrii jidduu namaa dhaabbattee daangessitu jecha tokkocha soddomee jettuun mirkaneessitee jirta. Toobadhu, irraa deebi'i, yookaan Rabbiin si mataa gaggara galchee, isa ati mataa gaggara galchite san Rabbi mataa isaa ol qajeelchee, yookiin fuudhee Rabbi si ibidda darbee, wa na'uudhu billaah, Rabbiin akkasillee hin godhini, isa immoo warra jannataa godha. Dubbii harka kee hin jirreef jettee lafa hin dhiitin. Dhimmi masjidaa, dhimmi araarama Rabbii, dhimmi aakiraa nabiyyiin tokko harkaa hin qabu. Shayni tokko harkaa hin qabu. Muslimaa fi mu'minni tokko harkaa hin qabu. Jidduu namaatiif jidduu Rabbii hin seenin. Rabbiin jidduu keetii fi jidduu ofii addaan kutaa waan ta'eef. Inni biraa ammas dogongoroota yeroo hedduu yeroo Ramadaanni dhufu mudatu keessaa dhimma dhiifamaatiin wal qabatudha. Islaamummaa keessatti dhiifama gochuun wantoota shanan Rabbii walitti dhaabee aayaa takka keessa jannata nama galchan, arduhaa ka ardi samaawaati wal ardi jechuun jannata san waadaa gale keessaayi. Walkaadhimiina alghayza walcaafiina ani nnaas wallaahu yuhibbu almuhsiniin. Sadan kana walitti qabee Rabbi qindeesse. Rabbiin dhiifamaan sadarkaa namaa ol fuudha. Akkuma Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam jedhan, "Maa zaada Allaahu abdan bi'afwin illaa izzaa", Rabbiin nama tokko ka dhiifama namaa godhuuf dhiifama inni namaa godhu saniin sadarkaa dabaluu malee takkaa gadi hin buufne jedha Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Akka Umar ibn al-Khattaab jedhe, osoo bakka nuti hin jirretti waan nurraa haasahamu dhageenye, silaa tokkoon keenya sayfii yookiin billaha malee salaamata waliin gaafannu jedhe, billahan wal oofu malee. Dhiifamni. Addunyaa tana gubbatti rakkoo hedduu oolcha. Biyya silaa daaraa wal gootu, jiruu walii barbadeessitu jidduu isaaniitti qabbana bishaanii buusa. Dogongoroota yeroo Ramadaanaa mudatan keessaa tokko yookiin jiruma guutuu keessatti, keessattuu wayita Ramadaanaa, namni fuula guura. Dhoqqee garaa keessatti walii qabata. Firaa wal ciree, ollaa wal ciree, hiriyyaa isaatiin wal gatee Ramadaana keessa ol seena. Hundi keessan ni beektan, yeroo Ramadaana fuulas qajeelu afaa manaa gabbaafnee dhiqna. Saaniin takka naftu. Uffata hunda gabbaafnee miiccinee qulqulleessina. Garuu onnee keenya kan fira kutee, haadhaaf abbaa ofirraa kutee, abbeeraaf eessuma ofirraa ciree, hiriyyaa lubbuuf wal jaalatu adda kutee osoo kan addiqiin Ramadaana keessa ol seena. Kaayyoon afatti afaa xiyyeeffattuuf, kaayyoon saanii fi meeshotii mana keessa xiyyeeffattuuf maali? Ramadaanni kan dhufeef afaa fi miti, saanii fi miti, garaa fi miti. Ramadaanni duraa kan dhufe qalbiif dhufe. Qalbii dhoqqeedhaan laaqame akkamitti Ramadaanni seena? Akka Ibn rahmatullahi alayhi, aalimni guddaan beekamaan, kitaaba isaa Ihyaa Ulumuddin keessatti al-Imaam al-Ghazaaliin jedhanitti, aariin, lolli, hinaaffaan, garaa keessatti dhukkuba namaa qabachuun saree qoma keessaa duttuu jedhe. Akkuma malaa'ikaan mana sareen keessaa duttu hin dhufne, imaannis qalbii sareen aarii fi hinaaffaa fi hisdii hiqdiidhaa keessaa duttuun seenu jedhe Abu Hamid al-Ghazaaliin. Dogongorri wayita dhiifamaa wal qabatu Ramadaanni dhufu bifa lamatti ilaalama. Gariin fakkeenyaa kallattii social media fi mass mediaatiin yoo ilaalle, yeroo Ramadaanni dhihaatu namoonni message 100 namatti ergan jiru. "Yoo sitti balleessee jiraadhe dhiifama naa godhi. Baatiin Ramadaanaa dhufee jiraa" jedha. Namoonni gariin immoo warra waan kana mormutu jira. "Waggaa guutuu dhiiga na dhugaa baatee, waggaa guutuu foon kiyya nyaataa baatee, balbala Ramadaanaa wayita dhadhooytu qofa maaliif dhiifama jettee lallabdaa?" ka jedhu jira. Kuni kallattii hedduun dogongora. Tokkoffaa, namni waggaa guutuu balleessee carraa gizee takkaatii yeroo tokkootiin sirraa'uu hin qabuu jechuutti jirta jechuu karaa logiciitii yoo laalle. Namni kun akkasumatti aariidhaan, arrabaan, tuffiidhaan, nama hamachuudhaan, nama adda kutuu itti haa fufuu jechuu jirta karaa tokkoon. Maaliif dhiifama na gaafataa jechuun? Dhiifama maaliif nama gaafata jechuun maaliif Rabbii walii araarama jechuudha? Rabbiin warri yoo isin irra namaa dabartan anillee irra isinii dabra. Akkamitti ati uumamtoota Rabbiitiin lolaa uumaa guddicharraa dhiifama barbaadda? "Yoo isin walii dhiiftan ani isinii dhiisa" jedha Rabbi. Gaafa carraa nama balbala sirri kutee si balleessee "dhiifama naa godhi", barri ammaa bara namni osoo wal hin beeyne wal daakaa oolu. Comment fakkeenya jalatti nama 500 yoo si arrabse, 500 kan hunda hin beeytu ati. Kana keessaa nam tokko dhufee, 10 dhufee, 20 dhufee si gaafachuu danda'a dhiifama. Nama sanii dhiifama gochuun kee tokkoffaa carraa Rabbiin irraa araarama dhiifama argachuuti. Lammaffaa, garaa Muslimaa walitti qulqullaa'uudha. من هجر أخاه سنة, namni obboleessa isaa waggaa tokko ittiin oode, dubbisuu didee duudatti gale, akka nama dhiiga isaa gannaqeetti Rabbiin biratti herreegamaa jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Waggaa tokko guutuu akkasumatti waan Ramadaan illee dhufeef akkasuma ol haa seenu jechuun sirrii miti. Abdullah ibn Abbaas, Abdullah ibn Mas'ud, sahaabaa beekamaa guddicha saahiba Qur'aanaa, gaafii gaafatan. "كيف تستقبلون أنتم شهر رمضان يا ابن مسعود؟" Akkamitti isin akka sahaabotaatti Ramadaana simattan jedhanii gaafannaan, فقال لا يجرؤ أحدنا على استقبال الهلال, namni tokko Ramadaana simachuuf namni nu keessaa onnatu hin jiru. Osoo qalbii isaa keessaa aarii lola obboleessa isaa wajjiin qabu namni tokko Ramadaana simadha jedhee hin dubbatu. Qulqulleessu malee, dhiqee bareechu malee. وكما قال الفقهاء التخلية قبل التحلية. Waan tokko dhiixee qulqulleessutu waan san faayuu dursa. Akkuma namni mana haree ka'ee afu, mana haraniin afan, mana haranii afan malee afaniin haran. Mana hartee afta. Ramadaan illee dura haraa dhukkuboota garaa keessaa qabdu san hartee Rabbiin irraa araarama barbaadda. وكما ثبت عن سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم, akkuma رسول ربي irraa ثبت ergamaan Rabbii, تعرض الأعمال على الله يوم الخميس ويوم الاثنين, hojiin ilmi namaa hojjetu kun guyyaa khamiisaatii fi guyyaa ithniinaa yookiin wiixataa Rabbi irra fidamtii jedha Rasuulli. Rabbiin hojii kana laalee, galmee kana banee osumaa duraa beeku jechuudha. Galmee kana banee laalee warroota qulqulluu jiranii, warra shirkii fi Warroota jidduu muslimoota, jidduu obboleessa isaatii qulqulluu jiranii ni dhiisaa jedha Rasuulli. Warroota garii galmee isaanii dukkanumaa gurraachaa fi yakkumaa wajji dhiisa. Malaayikaan gaafatti. Kun hoo yaa Rabbii maa dhiifta jennaan, faqaal anziruu haadayni hattaa yastaliha. Jarattii lamaan tana narraa dhiisa haga jarri walii dhiiftutti jedha Rabbi. Garaa kee nama haadhaaf abbaan dubbifne jira. Salphina guddicha addunyaa kanaati. Nama fira isaa ofirraa kutee duniyaa dhumtuu tanaan jecha nin balleesse dhiifama yookiin sitti balleesse yookiin sii dhiise jecha jedhu tokko qofa jechuu dhabuutiin waggaa 10, 15 rooba samitti qollofee, biqiltuu lafa keessa gadi qollofee, rizqii dhufaa jirtu ofirraa dhahee rukutee, barakaa mana jirtu ofirraa ari'ee sababa hinaaffaatiin. Nama leelii dhaabataa bulurra, nama guyyaa soomaa oolurra, nama addunyaa guutuu sadaqaataa oolurra, nama salaata waajibaa qofa salaatee halkan guutuu rafaa bule, guyyaa guutuu nyaataa oolu wayta biraa, ka garuu qooma isaa keessa hinaaffaa fi aarii fi dhukkubni tokko obboleessa isaa hin jirretu caala. Sahaabticha gaafa kaan Rasuulli Rabbii warra jannataati jedheen sahaabota keessaa. Sahaabtichi bira galee laale maaluma hojjete osoo duniyarra deemu warra jannataa Rabbi Rasuulli Rabbii siin jedhan jechuuf mala godhee halkan sadi bira bule. Ibaadaan addaa inni hojjetu maalii gaafatuuf? Namtichi homaan qabu halkan rafaa bulee subii wayta gahu wadda'atee masjida Rasuula Rabbii deemee salaatee guyyaa ofirraa akkuma nama noormaaliitti dalagataa oola. Ni gaafate, maalumatu warra jannataa siin jedhe Rasuulli Rabbii, sababni isaa iccitiin maali jennaan waan jedhe, ani waan biraan qabu jedheen kamate argitu kana malee. Wanni takkittiin Rabbi naa kenne wayta gammaradhee galgala gachiisu duniyaa tanarraa namuma muslimaa tokko ka garaan kiyya dhukkuba irratti qabu hin jiru jedhe. Dhugaadha, tanumatu jabduudha jedhee biraa gale sahabtichi. Leeylii dhaabataa buluun hiika siin qabu. Ramadaana guyyaa guutuu yookiin waggaa guutuu soomuun hiika siin qabu osoo muslimoota irratti hinaaffaa, aarii fi dhukkuba garaa keessatti baadhattee deemtu soomni kee bilaashaa. Anziruu haadayni hattaa yastalihaa. Jarattii lamaan narraa dhiisa haga jarri walii dhiisanitti Rabbi jedhe. Kanaaf Ramadaana soomaan, kanaaf Ramadaana dhiifaman walii dhiisuudhaan, garaa walii bal'achuudhaan nama simatu Rabbiin nu haa taasisu. Ramadaanni kenna Ramadaana garaa osoo hin taane Ramadaana ruuhii nu haa ta'u. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.